Faamilee tiyya rabbii jedhaa viidiyoo kana qaqqabaati sheer naa godhaa rabbii jedhaa warri ammoo qalee maal taate jettanii na gaafattan wanni ni nantee rabbii jedhaa viidiyoo kana sheer naa godhaa akka warra dhageettii qabu biran naa goo viidiyoo kana akka mubaarii musammaa kanarratti qaqqabaa sheer naa godhaa rabbii jedhaa natti cufanii deemanii jechuudha. Daa'ima arabaa daa'imtitti arabaa fuutee doolaaba gubbaarra keessee nyaata naaf jettee biraan kaastee achirraa lafaan dhooyite daa'imni hafuura qofaa keessa jira hafuura qofaa keessa jira du'aa jiruu jiddu jirti isaan mustashfaadha jiranii jechuudha si ajjeesina jedhanii ulaanatti cufanii deeman rabbii jedhaati akka warra dhagee warra maktaba irratti waliin jalaa kaasuu didani rabbii jedhaati viidiyoo kana qaqqabaati sheer naa godhaa warra dhageettii qabu warra mubaarii musammaa irra sheer naa godhaa rabbii rasuulli sin qabee jira oromooti na biran dabrina rabbii jedhaa du'aaf. Namoonni viidiyoo kana agartanii akkuma agartaniin laayikii itti baay'isa. Laayikii gaafa itti gootanii namoota baay'ee bira ga'a. Namoonni tiiktookii, feesbuukii, yuutuubii qabdan immoo irratti hojjedha. Viidiyoo kanallee fuudhaa viidiyoo ishee addunyaa irratti facaasaa sheerii godhaafi. Warri tiiktookii irratti argitan tiiktookii marraa fuudhaa miidiyaa qabdan irratti gadhiisa. Warri hin qabne immoo viidiyoo kiyya kanarraa bakka viidiyoo isheetti muradhaa bakka feetanitti gadhiisa. Dhimmichi immoo lubbuuti. Obboleettiin keenya maal jette rabbii jedhaa na bira hin darbina akka amantaa keessanitti musliima kiristaana hin jennu hunda gaafatti dhimmichi lubbuuti na qaqqabaa mucaa arabaa nyaata nyaachisuuf jedhee dulaa barra kaahee hamma nyaata fidutti lafaan ooftee yeroo achii deebi'uuf mucaan gaggabdee mana kiimii fudhatanii deemanii natti immoo barrii cufanii si ajjeefna jechuuf jiranii. Obboleettii keenya kana tokkoffaa namoonni itti yaaddan lakkoofsa bilbilaa ishee as jalatti naa barreessa. Biyya Saa'udii jirti natti fakkaata. Namoonni immoo biyya ishee beektanis ijoolleen keenya rakkoon keessa maali beektanii nagaallee isin hin gaafannee ashama akkam jirtu ani jira galata rabbii mucittii kana argee rifadhe dhugaa dubbachuu fi gaafa rakkoo keessan himattanii bakka jirtanii fi lookeeshinii dubbattanii rabbii jedhaa sagalee naa ta'a rabbii jedhaa akkas naaf godhaa jettan malee lakkoofsi bilbilaa keessanii maxxansitanii lookeeshinii bakka amma mucayyoon kun mubaarak musammaa biraan naa gahaa mubaarak biraan gahuu danda'a viidiyoon kun yoo isin ummanni hammi kun viidiyoo ishee yoo facaase mubaarak musammaa bira yoo nayyuu gahe garuu lakkoofsa bilbilaa himadha gaafa rakkoon akkasii mudatu lakkoofsa himadha bakka himadha lookeeshinii himadha biyya himadha amma akkasumatti mucayyoon kun yaa oromoo na gargaara rabbii jedhaa na biran darbina ummanni hundi sheerii gochaa viidiyoo ishee maaliif namni tokko rabbiin gaafa si qabe beeki wanti addunyaa maal sodaattama rabbira waan sodaattu jira hin jiru kanaafuu namni rabbii jedhii viidiyoo kiyya akkas naa godhe rabbiin si qabe gaafa siin jedhu qalbii wayii nu fakkaachuu danda'a hin beekne umma lubbuuti garuu mucayyoon kun lakkoofsa bilbilaa hin dubbanne lookeeshinii hin dubbanne bakka jirtu hin dubbanne immoo namoonni viidiyoo ishee gara bira agartanii ta'e yoo jiraattanii yoo isheen tarii lakkoofsa bilbilaa ishee himatteetti ta'e yoo tokko beekta yoo jiraate as jalatti barreessa keessaafuu Saa'udii jirti yoo ta'e as jalatti naaf barreessa isiniin jechuu barbaada akka mubaarak biraan gahuu fi illee gochuu fi hin danda'ani mataan kooyyuu isinis immoo warri miidiyaa gurguddaa qabdan akka mubaarak musammaa mubaarak bichaa miti asirrii fayyada namootuma maakii haadha faatee uummatuma miidiyaa gurguddaa qaban kanatti itti ergitanii fi jechuudha. Obboleettii keenya jalqabaatti rabbis lubbuu keessi haa ooshu jechuu barbaada. Rabbiin gara kee haa goru wanta akka waan jedhu hin qabu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee takka rifadhe namoonni ijoollee arabaa eegdan fakkeenyaaf arabaa ijoolleef gaafa nyaatu fiduudhaan ijoolleen arabaa ogumatti xaawulaa yaabbatti dulaa barana kaayyetti asna kaay achina kaayyetti waan ta'eef ijoolleen arabaa qananiidha garuu gaafa fuune xaawulaa sana yookaas immoo dulaa basanarra keenyu ijoolleen sun hin kufti garuu nuti sammuun keenya keessa jira gara nyaata fiduu sanaa jira ol fuutanii xaawulaa irraan kaayina ergi keessanii immoo biraan socho'ina biruma aabbadha yookaan mucaan sun xiqqoo yoo taate immoo baadhaa deemaa nyaata sana fuudha yaa ijoollee keenya shaawwadamina karaa hedduu shaawwadama keessaafuu ijoolleen silkii qaban amma fakkeenyaaf arabni gaafa sarraatanya silkii owwatti gaafa jedhan arabni baadiyyisaaf owwattu illee hin jirti arabni seeraaf ijoollee koo seeraan naafa guddiftu jettee owwattu illee hin jirti ani yeroo tokko dhugaa rabbii isinitti himu
Keessaafuu ijoolleen keenya akka ijoollee arabaa guddiftan otoo silkii torbetti akka isinii laatte aramne nan aarsu nan dhugaa rabbitiin jiru torbetti akka guyyaa kamisaa guyyaa jimaataa bakka maatii kee dubbisa ani waggaa afur osoo mana jaartittii kanaa hin dhufin mana intala jaartii kanaa ture mucaa xiqqoo qabdi mucaa ji'a ja'a yeroo dhufe mucaa baatii ja'a jechuudha mucaa sanaaf jecha silkii hin qabannen waggaa afur guutuu haga mucaan sun waggaa afur guututti silkii hin qabannen guyyaa kamisaan haalaatti maatii kiyya dubbisa sayyuu kaardii birrii kiyyaan bitadha maatii kiyya haga barbaade dubbisa kuta wayii seena achii booda waa'een silkiin jiru jechuudha. An dhugaa rabbii jedha arabni walumaa galatti wasuma biiroon akkas godhe ijoollee guddisan torbeetti al takka guyyaa lamayyuu maantan maatii kee dubbisi bakka hin gaha unuun tokkoffaa maaltu nu ajjisa jira beektanii silkii harka tokkoon silkii oofaa harka tokkoon immoo gara hojii biraa harka tokkoon biizii kan akka silkii kanaa biizii nama an dhugaa rabbii siin jedha guyyaa meeqa nyaata mana kanaa gube biizii ta'e silkii kanaaf jechuudha dhugaa rabbii silkiif biizii ta'e guyyaa meeqa shunkurtii guggube deebisee yeroo sadii hojjedhee beekaani mataan koo waan takka silkii kanaa biizii nu godhe nu balleesse himaa hin jirre dhugaa rabbii amma takka gaafa arabni silkii nu hawwattu hin arrabaa eegin maa silkii na hawwattee maa waayifaa na hawwattee maa akkas arabni waan beektuufi bar waan beektuufi dhugumatti silkii waa hedduu nama dagachiisa eeyyeen nama dagachiisa garuu immoo silkii irratti xiyyeeffachuu dhiifnee gara hojii keenyatti keessaafu warri ijoollee guddiftan rabbumaan sinaa eegu awwaanin keessa darbeeru beekaaf isinitti maa jira bara waggaa afur waan ammucaa ji'a jahaa yookaas baatii jahaa waliin rakkachaa ture natu beekaa jechuudha. Dhugaa rabbisneetu maa abbaan fedhe daawwalan mucayyoo tokko yaadattu ta'e waggaa 15 dura maatii ishee daawwalu jirti yaadattu ta'e mucayyoon sun gara eessaati mucaan sanin dagadhe biyya ishee tarii sobachuu dandeessu biyya beekuu dandeessanii biyya ishee dagadhee jira waggaa 15 dura mucaan sun yeroo sun nuti gara biyya arabaa namni yaadeeru hin jiru. Mucittiin sun maal taatee duute seetani osoo maatii ishee daawwaltu mucaa harka tokkoon immoo osoo aannan hoosisuu jirtu biyyarra du'a isheetti manii ishee ol kaatee rifatte mucaa isaa lafaan oofte jechuudha. Mucittiin sun haga amma waggaa 15 biyyuma Saa'udii kana oofte duutee jirti maatiin waggaa 8 guutuu barbaade dhiise jechuudha. Yoo duute jechuudha walumaa galatti akka amma kana namni biyya arabaa kana badaa hin dhufne. Maasii jechuu barbaade beektani silkii haasaa jirtu taanaan maadaamii keessanii yookaan mucaa qabi jedha hin qabdi agarsiisa silkii haasoftanitti yoo isheen akkasuma biiroo daawwaladha dhugaa rabbi nyaata nyaachiftoota immoo amma mucittiin kun dulaa barra kaayee nyaata fiduufi dhaqee achii lafa oofteette dogoggora keenya barra ijoollee fuutanii dulaa barra keessanii biraan deemina akkam akka taatuuf ijoolleen sun dulaamni sun fira mucayyooti kufuu dandeessi dulaa barra xaawulaarra waan ol ka'aarra soofaarra keessanii hin deemina ijoollee arbaa bira bakka kanaafuu rabbi mucayyoo kana rabbi obboleetti keenya rabbi si haa gargaaru jechuu barbaada bariin itti cufanii jiran jettee waayifaa qabdina fakkaata osoo ishee waayifaa qabdu namoonni bakka ishee beektan gargaaraa lubbuu ishee haa baraarru dhimmichi imma lubbuuti waan ta'eef arabni waan takka dhugumatti mucaan sun waa takka taana arabni waan takka waan duubatti deebitu hin qabdu mucaa reef alatti miti jaartii dullatti waggaa 90 mana kana yeroo isheen kufte waan isaan nagwan anatu beeka jechuudha jaartii waggaa mee ibbayyuun ta'in jaartiin mana kana dhugaa rabbiseetu mucaa xiqqoo immoo akkam ishee haa godhan kanaafuu daddafaa bakka isheen jirtu qaqqabaa bakka isheen jirtu namoonni lookshinii beektan namoonni hiriyaa ishee taatan lakkoofsa bilbilaa ishee warri beektan deemaa lakkoofsa bilbilaa ishee namoota bebbeekamoof kennaa yoo beektan as jalatti naafillee naaf barreessaa wal qunnamsiisaa viidiyoo ishee sheerii goggodhaa fi akka amantaa keessanitti immoo kadhaa fi rabbiin ishee bira haa jiraatu rabbiin ishee haa gargaaru warri ijoollee biyya arabaa jirtan hundi keessa warri ijoollee arabaa eegidan rabbi bichaan sin haa eegu ani waan jedhu waan takka hin qabu dhugaa rabbi maaliifi waa'ee ijoollee ani hedduu sodaadha waan keessa darbeeruuf jechuudha nuti biizii ta'uuniif nu waan hojiin arabaallee biizii nu godha maatiimti mataan isheellee biyya biizii nu gooti asii waan hedduu biizii nu godha ijoollee arabaa asii mataatti nu wajji kanaafuu rabbi isin haa gargaarachuu barbaada ijoollee keenya irra caalaa immoo warra biyyaatti biizii ta'urra hojii keessanitti biizii ta'a fakkeenyaaf ijoollee guddiftu yoo ta'e nyaata hojjettu waa tokko yoo ta'e ergi nyaata keessan hojjettanii fixxanii ergi ijoollee keessan dhiqattanii nyaachifattanii kan maatii keessanii kan abbaa manaa keessanii kan ijoollee keessanii boodarra godha umarra godha bakka ka arabaa dura godha dhugaa rabbi waan hojjettan immoo seeraan qabadha akka lubbuun keessan ba'u beekaati.